Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hayyee daawwattoota chaanaala Riyoo App, akkam jirtan? Nagaa qabdu? Fayyaa qabdu? Alhamdulillah, an fayyaan qaba. Hayyee, irraas akkuma baratametti barnoota bareedaa tokkoon isiniif fideef dhufe. Gara barnoota keenyaan deemuun duratti, mee warri chaanaala kanaaf haaraa taatan, chaanaalli kun Riyoo App jedhama. Isaas subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'an isiniin jaa. Kallattumaan amma gara barnoota keenyaa adeemnu. Hayyee, barnoonni keenya har'a aappii kun akka ilaaltanii gartanitti aappicha kanaan isin barsiisa jeetiin dhufe. Aappii kana Play Store irraas buufachuu ni dandeessan. Aappicha yeroo duraatiif gizee bantan, aappicha yeroo duraatiif gizee bantan akkanatti isiniif dhufa. Jala kanarratti next kan jedhu kana yeroo next tuqxan, erga tuqxanii booda yes gootan. Erga yes gootanii booda, bakka aappicha kana keessa waan gootan hin qabdan, aappicha kana keessaa ni baatanii jechuudha. Amma yoo barbaaddan imoo keessan keessa deemtu. Imoo keessan keessa deemtanii, amma imoo keessan keessa erga deemtanii booda, miiseejii kunoo bakka search barii irra barreessan kanarratti "Hi akkami", "Hi akkamii" kan jedhu kana boca feetanitti jijjiiruu jechuudha. Istaayilii barbaaddanitti amma akkanatti irra gootaniiti jechuudha. Xiqqoo itti qaqqabdanii, erga akkana select gootanii booda, tuqsadee tuqsadee as jirtu kana mee fayyadiif. Ergasiin booda tuqsadee asitti mul'attu kana tuqxan. Erga tuqsadee tuqxanii booda, "style it" kan jedhu kan jala lammaffaarra jiru kana tuqxu. Erga tuqxanii, amma kan asirra jiru kana boca barbaaddanitti filachuu ni dandeessanii jechuudha. Mee amma fakkeenyaaf an tokko filadheetiin isin agarsiisa. Mee amma kanaan filadha. Kun akkuma ilaaltan agarsiisan booda isin gootan, kun akkanatti isiniif hedduu jira gaa. Kun hanga barbaaddanitti, amma yoo barbaaddan waasaappiittis yoo barbaaddan, mee amma waasaappiittiin isin agarsiisa. Waasaappii keessan keessaa seentanii jechuudha. Mee amma fakkeenyaaf asitti "Ramadaan Kariim" jettee, ergasii erga "Ramadaan Kariim" jettee, xiqqoo ishee gadi qabuudhaan, barreeffama barreessanii xiqqoo ishee gadi qabuudhaan, akkanatti select godhuudhaan tuqsadee kana tuqxan. Erga tuqsadee tuqxanii booda, "style it" kan jedhu kana tuqxan. Ergasiin booda mee amma kanatti haa jijjiirru. Kunoo akkuma agartanitti "Ramadaan Kariim" boca bareedaatiin, kunoo amma akkanatti boca bareedaatiin miseejii keessan barreessuu dandeessanii jechuudha. Waasaappii fi imoo bichaa miti jechuudha. Feesbuuka irrattis, hunda irrattuu amma miseejii bilbila keessanii jechuudha. Kan bilbilaatti erguu ni dandeessanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf miseejuma silkii wajjin dhufu sanii jechuudha. Hi akkami. Style it san booda, kunoo akkuma agartanitti akkanatti illee erguu ni dandeessanii jechuudha, daawwattoota kiyyaa. Appichaas yoo barbaaddan Play Store irra deemuudhaan "style it" jettanii search yoo gootan, Play Store irra deemuudhaan jechuudha. "Style it" jettanii yoo search gootan appicha ni argattu. Description box irraa isiniif hin kaa'uu barbaaddan. Viidiyoon kun yoo isin gammachiise, like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Hanga barnoota biraatiin wal agarrutti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.